ati birrii keessa naan yoo ta'u baate lafa sana irratti mana ijaaruu hin dandeessu ta'e qaaqodhi gurguri suuqii bareedaa isaa bitadhuuti nama hojjetutti heerumi nama hin hojjetnetti hin heerumiin. Laa alhamdulillah na hojjeta gabareedha biifti. Gabaree taanaan kalas laficha gurguriiti irratti qonna godhaa qonna kontiraata fudhadhaa irratti qotaa jinjibila nacci shunkurtii jinjibalaati biyya alaatiin galeettee of hin dhadhaabiin mudhii kee dib godhi hidhadhuuti nacci shunkurtii jinjibila qeesirii timaatimii waan akkasii irratti dhaabi laficha irratti gaafa sii galtu shiitii birrii 10 bitadhu shishinii faa hodhisiifadhu hojiidhaan tagbaariyaan agarsiisuudha asii galanii amma ji'a 2-3tti lafni nan hanqatiin boorsaan baatame lippistiikiin chaappistiikiin dibatame mishaakila dhanni inni ta'u nawwaat ta'u tana qaabbat taaptaap koppiliinki godhaasin immoo akiraa wal shafaan akiraa hojii keenya nu baasa inna kanadha qashtiitiyya waan qabnetti heerumin asii galtee waan hojjetachuu danda'u ati 500 qabda inni immoo 200 qabaachuu qaba dhabee dhabullee 100 qabaachuu qaba jiinsiif surriinsaa mana ta'uu hin danda'u mataa firiiziinsaa mana ta'uu hin danda'u salaamu alaikum kanadha kottu bee bakka kana caala marfeensii Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh qashti heerumte Laa hin heerumne. eessa jirta Dubaayin jira. okay waggaa meeqa dhufte Waggaa 3 fixuufi malee ammallee hin finne. ati sabiyyeedha ati sabichi kichuudha ati kichuudha ayyee birrii meeqa qabda baankii kee Laa birriin qabu lafa bitadheera malee. lafni isaa higgaawwiidha kaartaa pilaanii qaba Aywa. bareedaadha ati amma lafa bitte miti mana maammadoon irratti haa ijaarooti manan ijaarettee waggaa baay'een hojjetiin bara dhuftu warqii mormaa 5,000 4,000 morma keetti laqqaafadhu gali Ammallee maammadoon arganne galaadha. narganne ke hin dhufa hankee hin dhufa garuu maanni beektaa gaafa si galamu fuulli xibbootiin ta'u taanaan ati fireeshii miti taanaan ati simboon qabu taanaan ati kichuun taanaan xoxxooxorteetta taanaan maammadoomti nama fuudhu iyyuu hin jiru amma ati waggaa 2 hojjetatteetta lafa keessa na gurguriiti suuqii bareedaa isa tokko banadhuuti zinnixxee hojjetachaa maammadoo hojii qabu barbaadadhu. Wallaahi dhugaa keetu. Malee ati ganaa mana ijaartee kaatu harkatti waa qabadhee gala asumaatu gototomtuuti idimeen kee dhumaa maammadoon immoo ishii kichuu fuudha maaliif hin danda'u maammadoonis waan gana gorca faana rakkatuuf hin qabu kanaafu amallaxuudha dafanii waan ittiin galtee tanqasaaqastu qabaannaan baqiidha waggaa 2 hanga 3tti sanarra waan darbe hin hojjetiin bakka waggaa tokkotti dabaladhu warqii ittiin bitadhu gali warqiin kee lafa caala mana caala Shimala koo galata oomishee. in bareeddaa bareedina kee kan ammoo ittiin milkaa'uu qabda ittiin nyaachuu qabda ittiin gammaduu qabda gaafa waggaa 7-8 asii hojjettee ati galtu fuulli mangaagaa walitti rukutameera hirkaan chocho'eera halaawaan nyaatama biyyi kun bishaansaas nama chochoosa mataan namarraa gimmaashni deemeera maalitti godha maammadoon nama akkasii hin fuudhu ishi jedhe kanaafuu gizeedhaan gala waggaa 2 hojjetannaa waggaa 3 hojjetannaan gala heeruma yaalla qashtii ko sin jaalladha I love you jabaadhu ila sammuu kee keessa kaa ishii nama siin jee kana ji'arraa warqii mormaa tokko bitadhu warqii qubaa tokko bitadhu ji'a 3-4tti warqii mormaa warqii qubaa oromoon wayyaa aadaa bituu xaqmiima wayyaa maafi faayida warqii bitadhaa an oromootti kan abidda nama baasu warqii mormaa tokko ofirraa hin qabnu akka nama walaa ana walaa sinii warqii bitadhaa tadarajaati nama 4-5 warqii mormaa warqii gurraa warqii qubaa tokko bitadhaa isatu nama fayyada sinii galee miti yoo ta'e maamadoo ahla wasaala yoo ta'u baate illee ishi gurgurattee gara ta'etti immoo wanto jetta suuqii wayii ittiin banatta habiibti warqii nama guyyaarraan jijjiirama fidaara yalla kana caala yoo nama taa'e baay'ateef miti yoo nama taate waggaa 3 kee hojjetadhu birrii kee walitti qabadhu shii amma ittiin hojjetattuuf warqii bitadhu ittiin gadi riim gooldi irraa malee immoo bitiina warqiin naa bittan riim gold tokkoffaa warqiin shii xiraatiidha lammaffaa biraandiidha mushakkalan qabu taqliixan qabu taqliixa jechuun
duraanii walitti bitanii kallatame ndagana hojjetama miti. Hoqqee isaa bitama. Riim goldiin warqii isaa hoqqee isaa bitama. Kanaafuu dubartiin Silxeen tarteedhaan bitatti, Amaarri tirteedhaan bitatti, Tigreen tarteedhaan bitatti. Oromoon maal bita? Wayyaada. Eesh fayida wayyaada. Fudhattanii qabrii deemtu warqii bitadha. Aadaa godhaati dubartoonni tadaraaja'aati. Ijoolleen Jimmaa tokko batalee akka waan balaan jalatti bu'ee wayyaa malee maachii malee warqii maachii bitachuun beekan. Ijoolleen Jimmaa warqii bitadha. Kuma taraa walitti fidaa warqii mormaa bitadha. 500 fidaati warqii qubaa bitadha. 500 fidaati paraasleetii tokko bitadha. 500 walitti fidaati. Warqii bitadha. Warqiin guyyaarraa jijjiirama fidaara. Kaleessa birrii 510 giraamni tokko 21. Kanaafuu warqii bitadha. Yoo galtan illee morma keessanirraa quba keessanirraa isumadha kan namatti hafu. Wanti biyya Arabaa tokkitti namarratti hafaan jiru. Kanaan siniin jedha. Inna jabaadha. Kanaafuu heerumuu qabu da'uu qabdu. Asii ijoolleen biyya Arabaatii galte tokkittiin ishee montoo dhabdeetti. Haadhan qabdu, obboleessan qabdu, obboleettiin qabdu, dhirsinni nama fuudhus waggaa 2-3 nama booda isaa booda namarraa dhandhamee waan qabdu irraa raggafee keetu biyya Arabaatti nama erga. Kanaafuu warri sin ergatanis jabaatanii achi haa hojjetatanis sinis jabaadhaa hojjetadhaa walitti galaa waa hojjetadhaa. Warri immoo ganaa ufuuf immoo maammadoon fuudhaa jira. Maammadoon zabanammaa immoo faashinii fide. Fuudhee achas ergaa jira. Fuudhee achas ergataa jira. Kanas nurraa haa dhaabbatu. Tokko lammata immoo warri dhuftan immoo dafaa galaa. Akka lama hojjedhuuti nan dadhabee anoo si faana jiraachuun barbaade si faana hojjechuun barbaade jee. Wal faana guddannaa wal faana hojjetannaa akkasi. Duniyaa biyya Arabaatii galee waa hojjeteen dhabeen waa ashaashaaleen dhabe. Hiriyoonni keenya ijoollee 6-7 qabu biyyarraa heerumsiifataa jiru. Nun asii 0-0 wafeella. Eesh faayida. Wayin birriin qabnu, wayin malkiin keenya hin jiru, wayin humni keenya hin jiru, wayin maammadoon keenya hin jiru kantu. Kanaafuu akkasi. Ati akkamamte gayyoo rabbi sii taate arruma kaastee tashaashaaltoo kana jechumaa sitti cufeera siin. Hello. السلام عليكم ولي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maammadoon immoo fayyaa miti kan isin ergattan sinoo maal abdan? Akkami bareeddu? Sirraa galata rabbii. Eessa jirta? Joordaan jira gastii. Joordaan? Ati bareeddu biyyan heerumamne dhaqxe. Hayyee hamma middi deemte? Ammaan gadeeme waggaa 3 xumuraa jira. Maashaallah. Ati waa godhattee biyya irratti? Alhamdulillah godhadheera. Yaa addunyaan tun hin guutamtu mitiire. Addunyaan eenyuyyuu guutuu hin danda'u. Waa silaa waa lafa baankii keessaa waa qabdaa? Nan qaba alhamdulillah. Lafas bitadheen jira baankii keessaas nan qaba. Bakka lafa bitte miti. Lafichatti manan ijaaran jeen galiitii dehi. Yoo inni mana irratti ijaaruu danda'e yoo dhufe si haa fuudhoo kanaachi immoo gurguradhu suuqii ittiin banadhuuti mana kiraayee keessa jiraadha mucaa dahaa. Assalaamu alaikum. Kana. Dhugaa yaada bareedaadha hedduu nama. Ati biyyan heeruma ati mikirii sin barbaachisu biyyan heerumamne dhaqxe ati bareedaa maammadoon si attaallalu hin jiru. Dingatuma yoo tokko immoo biyyarraa shibaasi godhe malee sin fuudha jedhe. Dalagadheetuma kara biyya kiyyaa deebaasu umtuun jirani keera inshaallah. Bareeda yoo dingatallee si dubbisani maal jettaan beektaa innuma dhufuun walitti heerumnaan nikaasi ni dadho nikaasi hidhatee birrii sirraa ilma innuma dhufnu wal argina. Waa hojjennaa waa nama taanaa bakka ammati dhuftutan immoo baajaajii tokkoon bitaa lafa wayiin safara keessaa rikkaasha wayii arge higgaawwiin arge innuma dhufnu laallee wajjin binnaa'in dhaqne ilaalle. Kastiin dubartii keenya gudii gootan. Nama 22 fooloo si godha. Namni 22 kun muluun isaa dhiiradha. Dubartiin fooloo si goone ergixeenyaadha. Lubbuu koo laayivii irratti si argee bareeddaa minaamin siin jaa shinnaa tasirraa buutu. Shukran jee bilookii godhii. Hin soba. Shallaan dhageenyu akkasiisaniin. Jabaadha araadaa ta'a namni waa'ee keenya yeroo hundumaa taaziyaa keenya
akkasuma godhi Maammadoon akkasuma godhi boo'ichuma bichaadha kanaa booda jarraa boo'ani jarri nu haa barbaadani haa hojjetanii nu haa fuudhani haa sooromani hin qaban taanan nun fuudhin. Dhugaa keetti dhugaa. Eeno sa'aatii kanatti wazii qabdaa malkii qabdaa abbaa barbaaddeessi fuudha biyya gaafa galtu nama waan qabnetti neerumiin nama caatii qabee gana garaabaa jala deemutti si neerumiin gana isa qanaa ol gootee gaafati qanaa gootee immoo nama isa gootu immoo inni kan biraatti hobobobsa. Ciao waanuma waa qabutti nama hojjetatu leestiroo xaraagiyaa ta'u waan hojjettutti heerumi. Gadha hedduu galatoomii baay'ee tokko namaaf fakkeenya ta'an jirta. Kalas gadi bu'i bakka nagaan oolii birrii kee tu madaamii kee faana gadi ba'i warqii mormaa faa bitadhu warqii gurraa ka. Yaa ummii je'iin amma gaafa warqii bitachuuf ji'a lama dura yaa ummii yaaroo hiyaa galbii je'iin warqii wayii bitachuun barbaadaa je'iin yalla malaan mala uru. Ciao madaamii wayyaa jibbiti malee warqii bituu hin jibbitu. Warqii nama bitatu hin jibbitu madaamii nama wayyaa bitatu jibbiti malee. Uffattee eessatti mana hin qaramuu feetti. Akkasi. Alo obboleesso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuno kan dubartiiti maajii ol galteeti. Yaadi makeenna itti feenyaan ol galee dhaggeeffataara. Fuutee silaati. Ganaan fuuchuu deema. Eessa jirta? Arabiyaa keessa jira. Biyya Arabaa moo? Hin fuudhin obboleessa hin fuudhin. Akkasitti ittiin siqii. Silkii jalaa iyyuu hin kaasii yoo isaan sitti dawwalan bilookii godhi. Fuudhanii waliin jijjiirama fiduu wayyuu. La akkati jimjeeti ati waggaa 3 tokko arfan tokko waxxarii hojjedhuuti jechuudha. Ati dhiiradha rakkina hin qabu. Waa wajjin jijjiiramtuuf hin qabatiin dubartii faana wanti jijjiiraman hin jiru obboleessa ko. Waxxarii hojjedhuuti baajaajii tokko biyyarraa waa ittiin bitattu qabadhu. Sigale miti ati dhiiradha waggaa 7 10 si hojjette rakkina hin qabu. Da'umsa danna darbattee waan cannaqamtu hin qabu. Wazii kodhuma waan jettu hin qabu. Duudanna dhuma waan jettu hin qabdu. Waxxarii hojjedhi of ta'i fuudhi gaafa fuutu dubartiin si kabajje. Dhugaa keeti thank you. Wajjin jijjiiramnaa minaamin siin jettee shibaa si gooti dhuftee da'umsa jammarti maal jijjiiramti? Shibaa si gooti. Dhugaa keeti. Hojjetadhu haffaasaa bittaa haliiba bittaa mucaa biyyatti erguuf 3,000 kaffaltaa mashaakila. Maaltu si cinqee obboleessu? Dhugaa keeti jabaatu wallahi namni tolaa yaanni kee. Sammuu kee nagaa. Riyaala 1,000 baankii kee darbatadhuuti. Lafan bitaa maaliin bitan je'in? Waan baajaajii tokko ittiin bitattu argannaan achi booda galtee suuqii tokko banatta galgala baajaajii hojjechaa guyyaa suuqii kee hojjetatta. Yoo barbaadde suuqii bareedduu shi biyya kee keessatti bantee dubartii 00 fuuta. Yetim yaalta naddaach. Bakka. Akkasi. Wajjin jijjiiramna የሚባለው ati maal bakka. Kottu nagaan buli. Yoo siitee kanuma siita. Hayyee. Hawwii. Hawwiinaa teessu qo'aa tokkicha. Hayyee namni biraa obbolee muti Maammadoon bareedaa Maammadoonnis xuruudha. Kottu ol galimee ati jaakkeetti qubatti kaatte dhaabattu kun maali? Kottu mee. Ngeenyatiin baqqaan akkanatti dhaabbachuuf bargaanfatte. Kottu. Aloo. Abeet akkamii? Nagumaa fayyuma obboleessu jirta? Jirra galata rabbi akkamii? Mashaallah nagaa alhamdulillah. Eessa jirta? Suudii jira. Suudiinuma bira moo? Bareedaa. Isinimmaa fuutaniitti warri Suudii yoona 3 fuutanii gaafuu qabu. Laa fuune. Laa sagaleen kee nama fuudhee fakkaata dhiisati malee chaara maal kun soba. Lakki fuune numatti qorreetu maan akkas jenna. Qorree. Biddilibsi tokko dhufeera amma shaara shiriinii kana birrii 280dha. Double face jedhama irraaf jalaan qaba isa bitadhu. In korra akkasitti illee nutti qorriin dadhabne binnee irra. Bittee? Bitee jira ilma dadhabne. Kana maal goona kana gara du'aa masii goona rabbi gaa waan kayrii qabu siifaa fidu. Ani wallahi waan rabbi waan kayrii qabu siifaa fidu warra Suudii kana badaa nama nusi haa ta'u gar iddii dhuftame amma misin sila.
nuyi baay'eedha isin nu jettani. torba. Silaamaa middii dhuftani isin. Waggaa torba erga. Egaa waggaa torba. Ati sadii hiikteetta yoo xinnaate rabbiin natti haa ta'u kottu bu'i. Rabbiin natti haa ta'u ati sadii hiikteetta yoo xinnaate manoo na hadda. Waggaa torba Suudi Arabiyaa waan tokko hin fuune wallaahi nennaan tinni shaawar sadii hiikteetta ammatu wanto itti ilaalamte tu qorotamte sadii hin jirtu. Taap koppiliinki godhame koppiliinki godhaa keessummaa qabna mokko gochaa eegna. Ishiin kun immoo daabee fuuldura kaa'atte kottu maqaan isaanii warri kun maal jedhama manjarroon. Halloo assalaamu alaikum tareenyaa naa dubbatu gammuutii godhadhu. Taap koppiliinki godhaa namni haa dabalamu keessummaa ajaa'ibaa qabna maal taatan ijoorra kamiisadha kamiisa namni 800 nu daawwachuu qaba miknaan isaas nama gurguddaa qabna of jala nama gorsa bareedaa nu dabarsu. Isaan kun immoo mambarii guutanii taa'u qaame isaan kun famaan hin ta'e ni ergatu rabbiif rasuulii jedhaati. Isaan kun maaluma hin ta'e jedhu amma isaan kun faa kottaame. Assalaamu alaikum. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami qashti? Nagumaa fayyumaa. Nagaa alhamdulillah kam jirta? Nagaa wallahi maasha Allah tabaarakallah kamati. Nagaa wallahi alhamdulillah. Warra daabee harcaafatan kana kabajaan qabaa fi akkamatti fayyumaa? Nagaa lubbuuti yoolaa nagaan qaba. Eessa jirtaati qashti? Qashti yoolaa billahi harma biyyuma kaytaan jira. Heerumtee? Eeyyee. Maasha Allah ijoollee meeqa qabdaati? Ijoolleen qabu lakkii kana. Reefuma heerumtee? Hin dhufiin gaa biyya arabaa deeyi. Aamsa nun naamsi aamsa. Maaf hin dhufne dhufuun. Dhufuuf hin deema maaf hin dhufne hin dhufaa. Deeyitii ijoollee lamman tokko deeyitiin dhufta rakkina hin qabu eessayyuu hin deemu biyya arabaa. Dubo ganaa ijoollee lama guutuu dhaleema rabbii deeyitii. Maasha Allah ijoollee sanan argattu booddee yoo ufte asitti immoo maammadoo wayii argatte malee. Asii erguu wayyaa mati da'anii dhufu wayyaa. Erguufis maallaqa. Maammadoo yoo soqotan hin jiru jechee. Hin jiru warri as jarreeyyuu hin jiru hin galani akka jiranitti qabamanii galaman. Maaliif? Waraqatan qabani mutakallifa dhagimmaashni isaanii. Akkamatti yoo heeruma maal qaba kan waraqatan qabne san? In ta'u kaa mucaa guddifachuu hin dandeessu manaa kimiitti da'uu hin dandeessu. Maramuu hin dandeessu. Eenyu si deessisa? Rakkoon qabu qaamaadhi manuma dhalanii. Naala manatti dhaluun hin hafe gaama faashiniin san namni si dhashiisu hin jiru kun ijoolleen zanaazaan shii fe'amee firee jarii jiraama. Miixuu dadhabanii. Dabura wallahi billahi. Atamma araadaati lamman tokko deeyiiti biyya arabaaf hin qaqqabdan lamman tokko booda waggaa 3 kana kottu. Daddafi deeyate amma daddafi waggaa. Lubbuuti lamaa miti takkumaan dhalee dhufa yoo rabbii takkuma deeyatiin dhufa nagati tikkitti nooyi. Lammeeffadhuun siin jee waan munaan maaf naan jettee namni tokko faayidaan qabu lammeeffadhuu kootti eessa dhaqa biyya arabaa? Haa lakkiin ta'uu maali dubartiin ubriin deemtee miti gaamaarree ganaa lama dhalee guddisee biyya arabaa deemu. Inti beetii dhiquudhaa fi sardamtee dhufuu fi ilmoon sin darbu booddee. Nin darba malee gaayi ati takkan ma jirti takka da'uun ma jirti lama ganaa dhalee biyya arabaa deemee maaliin hojjechuutu hin taagana sanumaaf saniitti turma guddaa ta'e. Ayyibaati immoo gaafa biyya arabaa uftu immoo deessee galuuf immoo sagaleen kan jiru muna. Humni ittiin dahamus hin jiru hin dadhabdes da'ii kootu waan asiin jeef hin qaba. Silaa Maammadoon jira ammaaf. Okay gedeeyetti. Da'ii fooloo si godheera. Gaafa deessu waa siin erga kunola fooloo leessi tolcheera. Wallahi buda gara toofi ulfaadhu lubbuuti yaqashti. Gaafa 40 kee anatu diriyaa bareedaa si bita biyyarra gaafa ti deessee keessa gaafa 40 si bita moo gaafa ti deessee kaatu.
Sindubbi salle foolollee wal gooneerra. Bakka siifaan bilbila siifa. Okay, siifaan bilbila kun bilbilli keetii kanaa gaafa nan dee 40 baaqiyya. Yoo durba taate jaalan ta'a kan ija qabanii simbira jira miti jaala ta'uun. Jaala sii galee waan sana kan dubartii jaala. Aye. Tingale dubbi. Amma tiiti munaata nyaaka teete deheetumaan dhufa duree maaliin finjee munaa yeni beektaa. Akkumatti nosoo hin deeyin fira deemaan jee beektaa eegaa si kana naan jette dehee dhufa malee hin taane bakka deetiin dhufe rabbiin jee. Dehiiti yoo rabbi jee yookaan rabbi duniyaa sitti gadhiisa abbaa manaa kee faana yookaan immoo rabbi immoo biyya arabaa yoo amma sanatti nurraa dhaabata inshaallah. Salaamu alaikum baafadhati. Wata. Naamuna. Waalaikum assalam. Maammadoo kee bukkee kaattee dhufteeti. Ati zamana dhiyootti galta. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Eessa jirta qashti? Ani Dubaay jira mana. Ayyee maasha Allah tabaarakallah heerumtee? Lakki ammaatii qaba alhamdulillah. Waan si gaafachuu barbaade. Waa'ee wayyaa akkan taa'e dheenga si buusa. Lakki isalleen barbaadu. Yaani gruppii kun ijoollee maalii walitti qabamanii akka hojjechiiran minamina jedhama. Okay. Hawwiin hin dhufti. Ati asumarra taa'iti hawwiin na dhuftu fooloo godhadhuuti keessaa naqi mazaggabame. Deebisee fi jira garuu naan barreessineesi. Ganaa barreessa. Ganaadha ganaadha. Amma laa ishiin keessa sin gashine gruppii keessa. Hin galchine. Si galchite amma naa dhuftu indaganaa aqiitii salaamataa gaafadhuun waasaappiidhaan tiiktookkiidhaan eenyuuf hin deebistu namni zahamaadha. Jabaadhu Maammadoo kan akka bukkee keessatti fudhadhu biratti gidda fi gali. Addeenyaadha kunila. Kun nama addeenyaadha kunila. Kun Maammadoo ishiitti boonti bakka. Ijoolleen biyya arabaa amma zabana amma Maammadoo fuuldura kaa'uu dhiisaniiru. Qaama ishiin kun akkamiin bareeddi jettiin kun heerumteettidha. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi taab koppiliin godhaa keessummaa qabna. Shilmiidha nama ibsa. Akkamii? Kaakeeti? Fayyumaa qashti? Jira alhamdulillah. Eessa jirta bareeddu? Dhoolatuuma. Dubaayin jira. Maashaallah maashaallah. Yoo amma middi ufte? Jala galee sagantaa kee dhaggeeffadhe dur tokko natti tolta. Amma middi ufte maali waan kun immoo na furdise malee maali paapayyaas masaluun ko. Amma middi lama waan ta'eef. Lama miti istaayilii faashiniidha. Okay. Eessa jirta? Ani kan jiraadhu Dubaay. Okay, iddi ufte amma midha? Gara waggaa jaagaara. Heerumtee? Mucaa qabdaa? Mucaa durbaa tokko qaba alhamdulillah. Okay, Maammadoon keessa jira? Maammadoodhuma koo waliin jira. Wadiin jirtaa Dubaay? Mucaan kun moo biyya jirti. Ni'imaa keessa jirtu sin ni'imaa keessa jirtu maashaallah mabruuk. Alhamdulillah. Waa'ee maalirraa dubbataa jirtanii naan galle naaf. Waa'ee maamma gaafatamaa jiru kanarraa dubbataa irra waan biraa immoo booddeetti aanni haasofna. Lamaanninyaan jabaadhu gobazii koo qashtii koo xankarri jedhaa hojjetadhaati waan argatta ijoollee kee mucaa keessanitti galan. Okay, inshallah. Shukran. Rabbi hunda keenya yoo rabbi ilmoo keenyatti nu agashu. Abshira warri Maammadoo fi ilmoo qabnu maan jennu amma ta'eyyuu warra ilmoo hin qabneef warra fireeshiidha amma kan gorsa jara barbaachisu jajjabina isaan barbaachisu malee warri akka keenyaa kun qancarreerras deenyeerras haa ta'u malee yaani ni'imaa biyya duniyaa kan argineerra warra hin argineef akka isaan argan barbaanna minyootiin keenya akka isaan heeruman akka isaan dahan akka isaan ilmoo isaanii guddifatan barbaanna. Jireenyi biyya duniyaa kana gammachuu kan qabu tokkoof tokkotti haqi rabbii natti majettan abbaa manaa itti aansee ilmoo sanarra faadiidha wanti hundumtu sobadha abbaan manaa maallaa godhaa midhaamin የሚባለው sobadha abbaa manaa malee jireenyi hin jiru bareenni hin jiru kabajaan hin jiru waggaa 3 hojjettan miti 4 hojjettan miti heeruma daha yoo ta'e ahla wasaala yoo ta'u baate immoo ilmoo kee haadha kee bira beessaba kee guddifatte garuu immoo gizee keessanitti naasa'ina.
Me warra neeru ati heerumtee bu'ii ka Maammadoo qabda maal hojjettan bira khalaas bu'eet. Warra neerumiin. Warri fu Maammadoo no maalin ta'e jedhee ergata. Ati waggaa 30 kana yoo fuute yoo rakkinan qabu. Wa alaykum assalam bareedduun kun faammantu neerumiin taarti subhanallah. Naguma fayyuma. Jarraa heeruma jirtan natti fakkaate. Laa nunu eessa jirtaati? Ani Dubaay jira bifti. Ayyee heerumtee? La ganaadha. Amma biddii dhufte biyya Arabaa? Alaykum assalam. Amma jidduu 8 tana keessa jira amma galuuf inshallah rabbiche. Waggaa 8 keessa moo? Atasitti qancarteetta. Xayyibi waa argattee moo biyya? Amma sargeedha amma uffata bitatuuf inshallah rabbiche. Bakka atama anko bakka dafi gali iddoo wayyaa bitattu moo keessaan na dubbista. Assalaamu alaykum Dubaay morraa bitatta. Yalla. Injira baaya wayinatti bareede dhugaa kamma gadhiistan tokko. Siin ergaani karaa keessaa nama sinii maddaba Dubaay warri jirtan rakkinan qabu. Lamaanninya ummati maashaallah tabaarakallah ni'imaadha. Ati argatteetta bareedaadha dafiiti xop bira. Wayyaan baay'isii warqii bitadhu warqii mormaa Maammadoon tasaakoo baatellee warqii sana gurgurattee gara teete ata. Warqii bitadhati wayyaan baay'isii. Warqii inshallah rabbi jedhe. Mootummaan nu hojjete maal lafa nurraa guurate amma warqii osoo dura binne malee amma maal binna. Amma warqii bitadhaati mootummaan waa umaa sin goono immaa keefa abbaaya keefa obboleessa keefa eessuma keefaatu aqaniitu lafa kaartaa hin qabne lafa pilaanii hin qabne sii bitan lafa mangistiin maal si godhe mangistiin lafa higgaawii bitadhaa jeeti maa higgaawiin bitati. Habibtiin gaa'ulleen hin jira ijaaruu dadhabne maali jireenya nutti qaala'e bar. Habibti tiyya Maammadoon kee akiraashii shafaarees ati lafa bittee irratti inni immoo mana ijaarooti waan huqqataatti neerumiin kan waan of chochoonetti neerumiin. Wallahi dhiiran chochoonetti neerumiin asin dhiira waa gabii gashuu danda'u dhiira ganaa caatii qamaatee asi mataa firras surrii gadi buufattu jalatti heerumta hammas ganaa rakkina waggaa 8 as keessa hojjettee kaatee ganaa immoo dhiira humaan qabne taqxee heerumta. Waan 10,000, 7,000, 5,000 gashu 4,000 gashu waan haffaasaa bituu danda'u waan haliiba bituu danda'u waan dinnicha shunkurtii fidee dhufuu danda'u. Asis laffaatee galtee ganaa kan biyya alaarratti galteetu ganaa waan hin taane kolkol. No maaliif beektu ijoolleen biyya Arabaannaa dhuftan Maammadoo isa biyyaan xannashtuu lammatamuu bakka maadaamiin koo akkas taate jeen galgala isumaan qaba akka badhu isuma biyyaa wayya mukayyeefni rukunne fireeshiidha. Niitii koo biyya alaa jirti jee innis immoo si eega kanaafuu atis immoo yaadadhuun galgala dawwalii haasofsiise ishee. Eeyyeen akkas sin immoo taap koppiliin godha dhugaadha wallaahi dhugaa. Waggaa 3-4 hojjetanii galuudha biyya ofiitti galanii heerumanii dahuudha. Zabana amma waggaa 7-8 as keessatti karaatannaa ilmoo akka qalliittiin argatamu. Warri buufattanii dhuftanii ni imaadha. Warri hin buufanniin immoo dafaa mashlaq bakka amma yaada jijjiirsiseera. Amma wayyaa bitachuu dhufte yaada jijjiirte. Amma kun kaawwattuutti hin dhiistu. Waalaikum assalaam warahmatullah. Ani ammoo wayyaa barbaadaara yaada bareedaa nuu kenniti galatoomna. Ammatti waa'ee wayyaa miti pirogiraamii qaba wanti hundumtuu eessa jirta? An alain. Ati kuno labo ati kasi bukkeedha. Cara mucaan kee maashaallah rabbi si fayyu. Daa'ima qaba. Daa'imatti xiqqishoo eega. Eessa jirta? Kan madaamiti. Alain jiraan. Alain heerumtee? Deessee.